Dinagdeen raafamee jireenyi jabaataa waraanni baay'atee bakka yoo wal nyaataa yookaan roobni badee caamsaatu hammaata. Martuu ta'ee jira garree fakkaata badiitu baay'atee roobni ardii baqata. Balaan jallataa dhufe biyyatu baadhata ragaan dhiyeeffadha dhagaa hammata. Seenaa Nabi Muusaa keessa waa dubbata. Bani Israa'el keessatti waa mul'ata. Rakkina uummataatiif waan ta'e sababni laayii keetti galanni. Bara Nabi Muusaan ergaman keessatti hajiraatu nagaa Rabbi isaan irratti. Hongeen bu'ee Bani Israa'el irratti Nabi Muusaan biyya waammata walitti. Rabbiin kadhachuudhaaf ani lagatti. Walgahee dhaabbatee dhiiraa fi dubartiin 70,000 jedhu lakkoofsatti. Lubbuun haadhaa fi ilmoo bageessan walitti gamaa fi gamanaa walitti marratti balaa karraa kaasuuf himata Rabbitti. Kadhataa oolanii didee waa tokkitti roobuu miti duumessaa dide lafti. Muusaan shakwaa dhiyeeffate Khaaliqitti. Rabbi himeessatti waan hin qeebaliniif ilaahii keetti galanni. Sababa isaa himeef mootiin ardiif samaa uummata kee keessa jira jallaan namaa. Waa balleessaa ture waggaa 40 isa of keessaa baasee roobni sii bargamaa Nabi Muusaan dhaqee lallabe ofumaa. Yaa namticha Rabbiin siin jedhee akkamaa biyyi sababa kee maaf hongeedhaan dhumaa itti dadhabee bahu dide uumaa. Yoon abbaa ta'e baruuf hedduu namaa eeguun dhabu garuu waan baane tasumaa. Osuma inni hin bahin mootichi alamaa rooba gadhiisee fi gammade hundi namaa. Wanna waan kana sitti dubbadhe yaa jamaa. Balaa yoo argama jallina sababni ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksite nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksite nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Osoo namtichi hin baane roobni dhangala'ee samiin gadi dhiisee dachii waliin ga'e. Abbaan yakkaa mul'anne eenyuun akka ta'e beekamuu hin dandeenye ta'us haajaan ba'e dubbiin kun Nabi Muusaatti gaafii ta'e. Rabbi isaa gaafate maaliif akka ta'e himeef Rabbiin namtichi biyya keessa taa'e badiisaa ta'uu bannaan Rabbi isaaf dhaga'e kanaaf roobni roobe ardiin qabbanaa'e. Badiin ilmaan namaa yoo hanga fedhe ta'e toobannaan isaadha gooftichi ol ta'e. Wannan kanaa sa'eef yaadannoo ilaahii keetti galanni. Muusaan akkanatti hin dhiifne dubbii sana namticha badiinsaa ta'e hunda kana nama ta'uu baan isaa balamteef sana. Na agarsiisi jedhee Rabbi isaa gaafannaan qulqullaa'e Rabbiin mootichi olaanaan akkas jedheen gaafii Nabi Muusaa sana. Hanganni waa balleessu waggaa hunda kana dhoyseen irraan ga'ee jedhee yaa namana. Har'anni toobatee gara kootti dhufnaan maaliifan dabarsee har'a sitti kenna jedheen rabba laalaa nus waa irraa baranna. Gabrichi badiisaa maneetti dhufnaan dhoysee irraa qeebalee mootichi olaanaa. Sataree Mawlaanaan isatti dheessinaan ilaahee keetti galanni. Akkasuma satara mootichi alamaa seenaa kanarraa waa hedduu baratama. Badii yoo baay'atee biyya turaafuma. Balaan sababa jallinaatiin argama Rabbitti deebinaan namaa baraarama. Yakkamoon toobannaan biyyi baraarama kanarraa waa baruun nurraa barbaadama. Si kadhanna Rabbii gooftaa halqi namaa ati nuuf qajeelchi qilleensa uumamaa. Rahamnaa yaa Rahmaan arjooma keetiin ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiisitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Yaa obboleewwan ergaa kiyya naa dhageessu wannan nafsii gootee beesinii dhiyeessu. Haalli bara dabree waan nama yaadessu waan tolu nagarsu waan gaariin nageessu baaftuun keenya rabbiin kadhachuu jabeessu. Rabbiin kuduraa isaatiin nu haa tasgabbeessu hojii gaggaariidhaan isatti of dhiyeessu. Akka rabbiin balaa nurraa qabbaneessu. Yeroon kun kan namuu keessatti of sirreessu khayrii tattaafachuun waan nu dandeessuun. Waan nuun tole rabbiin nurraa fageessu rahmata isaa keessaa nu haa tasgabbeessu. Nurraa haa gaggeessu waan nuuf hin tolini ilaahii keeti galanni. Rabbiin duwwaa namarraan kaa'u rakkina. Of bira barbaadu dadhabuun hanqina. Yoo rakkoon argame qofa maaf gaddina. Wanni balaa biyyatti harkisu jalleen haa bara dabre wanni mul'atu bal'inaan. Zulmi uummata nagaarra ga'uun argina akkun dallansuu rabbii ta'u maal shakkina. Itti gallameenya booddeensaa salphina gocha dirree jiru nu moggaa marsina. Kottaa gariitu inni abbaadhaaf galchina. Nuti kuma argina dachaadha zulmiin ilaahii keeti galanni. Garee turmuutannuu qabu waa jeeqsisu jarri loowwan jaraa nurratti leechisu. Fakkeessuuf tokkummaa kijibaa weeddisu. Qawmii jaarraa tokko cinaan roorrisu. Kaayyoo qaban dirree baanee beeksisu sirna abbootii jaraa nurratti deebisu. Tattaaffiitti jiru garummoon deemsisu. Hin dhoyfanne ofeef himanii beeksisu akkuma dur har'aasee waan jarri gaggeessu. Hangargaa turre qofaa kan si oteessu lubbuun namaa jara bookee ajjeesuun geessu. Cokkaa wal gurbeesse deemee waa balleessu jara wajjin biyyi nagaa argatteen teessu. Gocha nama hammeessu haraamummaa isaanii ilaahii keeti galanni. Hongeenis nageenyi sababni dhabame sababa ta'uun malaa wanni hojjetame. Zulmii bara dabree keessa raawwatame nama lubbuu qabu harkaa miidhame. Qoraan funaaname gaasiin itti namme ibiddi nama irratti qabsiifame. Viidiyoo waraabaa gubame ajjeefame baargamaa miti asitti hojjetame. Maal qabatu silaa namarraa ariifame. Rabbiin hin jarjaru kanaaf jiraatame. Rakkoo yoo margame yookaan gocha isaanii ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti rabbii mawlaa yaa rahmaani yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti rabbii mawlaa.